sanyii jechuudha. Kuno wabii harka kennachiisee jechuudha. Mucaan namaa akkatti harka kennate taa'u laala. Kuno akka inni harka kennate. Ayyuun baduuni mucaa rakkoo cimaa keessaan ga'ee jira jechuudha. Mucaan isaati ammaa kanatti rakkoo keessa jira, rakkoo cimaa keessa jira jechuudha. Ammas ammayyuu haasofsiiseen dhufe jechuudha. Waan inni keessa jiru akkamitti jirtaan natti dawwalameeyyuu na doorsisamaa jira. Dheengadda garuu Sa'idoodhaa wajjin wal bira deemanii nagaa buusaniitu viidiyoo wajjin waraabanii turanii jechuudha. Argitanii beekaatu Sa'idooni beekaa ofitti waamee ofitti butee galaafachuudhaafitu viidiyoo wajjin naqee waraabee jechuudha. Ofitti waamee hiriyaa isaati wajjin ilaalaa hojii hayyuu kunoo ilaala ummati wal fixe ummanni wal nyaata. Mucaa umarii sanallee yeroo baay'ee morma qabu sababii miimooriitti mucaa sana iccitii baasa mucichi Sumayyaa Juwwaji deeggaru Sumayyaa isaa deeggaru dubartiidha haadha ilmaaniiti baga deeggare mucaan sun gootaa'u cheers na biraa qabdaa Umar Ume na biraa qabda hundumtu sitti duulaa jira immoo miliqi dafi immoo bayi ilaa Sa'idooni aaree jira fixatee jira obsa fixatee jira kan inni ijoollee isaa gatee ilmaan isaa gatee jaartii isaa gatee haga kana Itoophiyaa keessa taa'ee sababii hayyuutiif jechuudha. Sababii hayyuutiif kisaara amma kana keessa galee mucaan kun waggaa meeqa ergi yuutuubii hojjechuutti ka'e birrii inni baase tokkoon birrii namni itti ergee namni gargaaree wacii isaatiif baase tokkoon achi asisni baase xaafii yeroo itti gabaa dhaqu oosheen faanni viidiyoo sinii waraabanii jiru. Waan dhugaa jiru kisaara keessa galee jira. Garuu isa kisaara keessa galee sana immoo birrii isa 600 ayyuudhaa kenne sanatu ittiin godhamee jechuudha. 600 jechuun birrii xiqqaadha. Birrii inni baase. Kunoo wabiin harka kennate sodaatee jira jechuudha. Deemii ba'ii biyya sana hin taa'ini jenna haadha koo dhiiseen deemu harmee koo dhiise biyyaa hin ba'u otu mormi koo na citeeyyuu osoo deemsa barbaade kanaan duran deemaa jedhe. Haadha koo namni gargaaruun jiru anatu gargaara. Kanaafiyyuu haadha koo dhiiseen deemu naan jedhe. Sagalee isaa fiduu nan danda'a. Sagalee sanaa qabee jechuudha. Deemii ba'ii si ajjeesa gurbaan kun aaree jira sammuu isaa sirrii likkiin jiru jedhe. Likkiin jiru bar Sa'idoon. Likkii jira amma kana kisaaree ijoolleetti namne haadha manaatti nafne maqaatti nafne hin qaanee bar sayyoo jaal nan cabee nan bade hin cabee bar hin salphate bar maanoo nan du'e nan bade maayinni anaa nyaatu nan bade mucaa maal keessa buustee baddee ayyuun ishee dhumtuyyuu lubbuudhaan haa deebitu ishee dhumtuyyuu lubbuudhaan haa jiraattu kana bichaa du'aayii godhaasin ishee dhumtuyyuu lubbuudhaan jiraattee deebitee haa galtu. Sa'idootti iyyuu hin deebi'in. Ergi qabeenyaa fi waan akkasii gaan jiraa miti reessan beektu walumaan beekna. Qabeenya barbaadde miti dhiisi qabeenyatti dhiisi. Durbummaa keessa kabaja keessa sirraan fudhanne waan ta'eef ati bor kan Sa'idoo caalutti heerumta. Sooressa nama Ameerikaa jiru, nama Kanaadaa jiru, nama biyyoota gurguddatan keessa jirutu si fuudha. Ati bareedduu ola deemtu mucaa xobbeedha. Kanaafiyyuu baga kabaja kee fudhattee deemte. Baga fayyaa nagaarraa deemte. Garuu immoo jechuun kottu uummata walitti ficcisiisiniiti sin barbaadu ati akkamittiin tola na fuutaa jedhiniiti kottuuti itti dubbadhu. Kottuuti itti dubbadhuuti haasa'i. Kunoo mucaan harka kennate mucaanii bareejoo nan badde nan salphadde qawwee miti ani dubartiin sodaadhu malee an ta'ati waamee qawwee miti mucaan uleen sodaadha dhimeeffachu viidiyoos ni ban nan badde maanni an ta'e maanni mucaan salphisu deema. Kone maida astrogomi di dhaggeeffatu waan Sumay si astrogomu istranyaan kee kanaafi ani waan beeku jiru jaalalli kiyya dabarsee si kennee alatti shubbuti nama gaja eegaa turetti dabarsee si kennee shubbuti alaa'u dhalee shubbuti dhalatu haa eeggabbaayi ta'uu Sa'iidoo ta'uu Sa'iidoo mallasau deebisi dhiisi ani አንድ ቡጢ ይበቃኛል ለኔ ብለህ ምናምን ነክ መሳሪያ ማለት ቡጢ ይበቃኛል ማይኒ ቡጢ ማይኒ ረሳሳ ነጥቃኒ አሲሩ ረሳሳ ነጥበረን ሳኒ ወልመለ ቡጢ ማይኒ Buttiin tokko nagaadha. Buttiin maanni shugguxiidha. Buttiin tokko nagaadha. Ilaalaa mucaan akkamitti sodaatu viidiyoos ni banaame. Hagam akkaani ulee sodaatu sirrii beektaa biriyaatiis adaraa
dhamadhaa. Ani waan hin beeku. Argitanii uleen sodaadhaan ilaali mucaan Sa'idoon waa malee mucaan doorsifne bar Sa'ido mee Sa'ido na dhaggeeffadhu mee yaan ta'e maal habbe miilannaa doodee nan badee yan oduutti jira Sa'ido nan badee du'eera bar dhugaa du'eera dubartii ulfaatti darbii yaa rabbii kee namni na daawwatu hin jiru laata dubartiin ulfaa dhugaa miilannaa adoodee wayyoo maal torbiina ta'e hojii nan badee ofirran taa'e bara baay'ee yeroo dheeraan ofirra taa'e dhugaa. Wene ambare dhuguma miilannaa doode duundeema yaan ta'e meefechu Sa'ido amaan dubbadde Sa'idoon bar carariidhaan na rukutaan gaafa maqaa isaatti ol muradhu ookaa uumattaa carariin na rukutaadha qorraam kanaaf na adoode ba'ettiin jira dubartii ulfaatti darbi. Ishee dubartittii fooqetti darbi ulfaa fooqetti darbi ishee kan miila qonaa adoojjite yaadoo baattee gurbaa meefachuu harkaa badee maanni harkaa badee meefachuu. Kun qabu waa tokko waliin irraa quba qabuun qabu isinillee naa beeka isinis. Ilaa kan hin jechuu barbaade yaadoo koo mucaanii kan ulee sodaatutu. Malte wapi bara peramtante bara min Sa'ido me kanafu matara sive bar kanafu Sa'ido dorsi se bar mucam per jalan ule miti ya ilah sudah malte kurban ante nampak mana ke sodata mucam ana madu bertinggun sodata amma ana mana sodaadhaan jadi amma qawwee yoon arge amma nan sodaadhaan Sa'idoon waa argeetu itti walawwalate bar gabbaase walawwale argitan miti viidiyoo san ani viidiyoo marii irratti hin arge walawwale bar Sa'idoon gabbaase keessa mucaa arge malee hin dhawu bare Sa'idoon boruma baasu isiniin jedhe mucaan sodaate akkas bara Malo ayu kottu gal mucaan duudeema anaa nyaatu nuqqatee jireenya qabu biyyeen anaa nyaatu nuqqatee meelaalame jireenya qabaam abbaa kootiitiin handuu nuqqate bar mucaan yaaddoo cimaa keessa galee bari rakkate lakkii wabii kottuu bahe kottuu deeme laa harmee koo dhiiseen deema otoo mormi koo nacite harmee kiyyaa wajjin waa biyya meeqa carraan Ameerikaa carraan Kanaadaa dhufe harmee kiyyaa hidhe nafe otun du eba darbe ki yebdande malan tete mucam malte ayu kottu gale dara mucam duwe ule sodata mucam ne qawwe disiti ule sodata ma ebalan bote badebbo malante umari mucam kana editi disiyate le dubboli gedno ni sumayya tedetani mini sumayya ni samu wabi fulle fatte jirti wabi kakkanu godete wabi qabatti isaan mucaa waa arginaan jarri bari wabii irratti qabatanii bari ijoo waa arginaan wabii maala maan teeffachuu viidiyoo isaan bana hordoftoonni kiyyaas bakka harka kennee hin jiraani kunoo harka ol qabu irratti rakkoo qabnu bakka keessaa na baasaadha dhiisee hin jira na dhiisaadha Sa'ido naannis garasi gara umaritti qabi gara umaritti sabarko gara umaritti isare ni badu ko anaan malee braazeri kiyya hordoftoota jaalatamtoota kabajamtoota wabi nan golbe wallahi achi qabee insodaatte maal harkaa fuudhee machitti zoorsus innumti harkaa fuudhee jechuudha qaagodeedha jechuudha humna qaba silaa ispoortii baratee ispoortanyaadha nama ispoortii barateedha haree tam sodaate kun balaan buteen dubbadhu ana muka tabaatti na jira anteen barabbaramini sodaatanii komii dhaqeen gaafadhaa waan ni sodaatuuf dhaqeen gaafadha dhuga maqaan balleessaati dhaqeen gaafadhaa qo'aa jiru dhaqeen gaafadhee dhufa dhugaa dhaqeen gaafadha.
Boritti isinii gaafadha har'a yeroo kamiin isinii gaafadhaa miti boritti isinii gaafadhe sagalee isaa isinii fidii dhufa jechuudha gaaffii yoo barbaaddan illee gaafachuu barbaannan koomentii jalatti na gaafadhaa isiniif hin gaafadhe isinii fidaa isiniin jechuun barbaada malee lakkii anu nan sodaadha Saayidoo miti wabii dhiisaayyuu miti anu biyya galuu kan hin sodaadhe maa xiyyitii makana qawwee makana sodaan biyya galuu sodaadhee taaramti maa kan biyya kana taa'uuf sodaadha bar. Nan sodaadhe anu gara gooda keenya ammoo gaa dubbii kana jira miti reejoo makiinaan har'an deemti bor immoo hin cufamti har'an deemti bor hin cufamti mo'aadha koo anu sodaadheen taara biyya galuu tu amma biyya nagaa ta'e nan gala amma galuu sodaadha anu nan sobe malee dhugaa nan sodaadha qawwitti yoo wabiin dhugaa qaba naa nyaatu.